Vagy a jobbató. Amen. A kamcsortó. Amen. A rángók kardom a készenítható. Amen. Vagy a jogárira. Amen. Vagy a jó állítom. Amen. Női csarrak a bóta. Parléke dajrók, hanem volt itt van, nem ipa jön a bánzsóni. Karo wakayo katino ibaye san chachan tane baye warra ararin warwa chiswan tae tane ti namar an kodera makan wakayo ay amen e tare nukesa nami to kodu wakar aduira te chara ka yena sa de mal ka ta la ka ira yada mali fanjera wana rajul tane fanje wana rajul fanje warra chala ararin barbachisu waqayyo nu jiraachise nu fide makan waqayyo barabaran ha e difam amen mustafana ani waqayyo ni wali wajini ni baqisna e harfana ku atu ku to kuna monina kumat am sanis na kumat bu nagaha e almona kumatina fi qadifana gaaf tokko dooma tokkotti biyya kanaa faarfannaa tokko faarfadhee ture. Faarfannichuma waljiniinii dhaamsanaa dhaabne. Garuu faarfannichi aannataan fuudhee miti macaafa guddinaa fuudhe caafe. Yoo na kumatan iyyuu ani gaddu garuu jechuu koo mul'isu. Hamma hin dandeenye. Hamma naa galu. Waaqayyoo humna koo narraa hin gaafatu inni iyyuu beeku. Ammoo humna namaa nama gaafa. Museen of ilaalee ture kanaaf hin ta'u abbaa barbaadde gadhu hanqixa kanatti warra kaanii ijji waliin fakkaadhu hanqixa kanaa wajjin waan maach waliin godhu dheedhi dheeraa. Waaqayyo ammoo hin dide. Isuma gingee sana lanii warra kaan irratti akka waaqaan si godhe dheedha. Kuni murtoo waaqayyooti. Namni yoo dides yoo jaallates mirchaa namaa miti kun fedha waaqayyooti galanni waaqayyoofatu ammas akkasin jedha faarfannaa kuni yeroo mana teenyu jiruurraa ol gallee hundi keenya jechuudha yeroo cufannee mana teenyu sana waaqayyoo gara jireenyaa kuni faarfannaaf deedha waaqayyoo yeroo hundumaa hin dubbata. Afaan warra barataniin isin dubbata. Afaan warra baraniin isin dubbata. Afaan nama guddaan hin dubbata. Afaan mucooliin hin dubbata. Garuu akkamitti namni akkasaa hubatu waaqayyo hubatu beeka. Yeroo hundumaan dhageenya waaqayyo kun namaan dubbata gatii ta'ee fi namni badaasan dhaggeeffatu. Maalii fi nama arga gatii ta'eef. Ammatu gata jedhaa samaa irraa dubbata ta'ee. Hunduma jiru bal'atee dhageenya. Waaqa garuu akkasiin godhu namatti dubbachuuf namni gaarii waaqa. Namatti dubbachuuf nama dhageessisuuf nama matu gaadhaa. Kanaaf lallabaa xinnoo waaqa horii na godhu fakkaataa manaa badhaa jira. Isa keessa koo hiriyoon jedhee faarfannaa koo hin dhaggeeffatu. Macaafa qulqulluu keenya keessaa mul'ata faa keessaa isqeel faa keessaa isqeel keessaa yezamana qamariin arganna. Lakkoofsa baroota akkamitti akka waaqayyoo san kan ofumaa maraata malee namni waan tokko nu gochuu akka hin dandeenye nu baddeenya. Waaqayyoo waan tokko yuu yeroo isaa malee godhu hunduma isaa yeroo dhaabuuree kaa'ee ati yuudhiis yeroo isaa ganaa dhaacuuf kaa'ee isqeeliin. Akkis gaafuma kan seeraan kaasa malee inni achasitti inni atamma argite kun achasitti siquu barreessaa sirraa fagoodhaa. Baroota gargar hiree mukaa'u warri du'aa jiran kuni warri du'an jechuudha. Achi keessa warri nuti toora isaanii du'uun reeru du'an jiru. Toora isaanii malee mukaan du'an jiru. Mul'ata keessaa lafarraa biyya lafarraa ijoollee namaa keessaa. Harka sadii keessaa nuusi harka sadii keessaa harki tokko jedhee caafamee jiru hin du'aniidha. Sinuma caafameera malee calloo jedhanii hin du'anidha.
Amma yu na no shete marate yu oshunde nisu. La kumsi waka yu kaya sunda buni giddi da aichu. Hata yu male sagale waka yu maeda. E kamsi waka yu lafarati lafarri ya murufu warra na boma mifuka kiso. Me bupien tuko ya murufu ya darbu erga ni darbe bode enyu faram na eda. Wari aftari da makala nami. Ega, nama coba mani buaya sanaf ta je cakap macam mana cakap kulkulu kesan. Macam kulkulu kena kesa, fakanya nufta ukan dan dan nama tabai itu jer. Nama itu wak ayut dubatul agak udah dabe. Islam farfan. Wak ayut duban nemo nama tu nagene. Hin apa nemo jera boris. Nunis yon agen yuteh, wanteran nama misalkan jere barat. Katian mau lihat kawan ni, asyik nufi inorlu. Akwaat ayon ura barbar tiur agen ye, tijran negaru. Ekam sawak ayora hafudan denya. Jeda, apa sorry, lelaban sinti lelabe. Akasitin agen panah. Lagi fada, lagi pana. Yo wanti won nurajur jerade. Ya rokenya isan wakiti itu payadam naju. Far pana aku kasih jeda. Wak ayo mal kod e karena maaf gagal lubang cusan ini. Alot ni amaya e garu satu fane orang satu dani. Hinde me bodani, kuncabat alon hati bodani sampai. Anis mati ko kya kawa kan jela sifan, ayo jela, covid ini jela bukis, kenjel, nerafa. Abalu mal indu e, abalu mal indu tega tega ni, nani rafa dah, nerafa. Ega, wari wak ayo ni nagenye kelensi ko fufure dar budan da. Anis atis Muka jara, muka jaba ke lensi raf nemi tiga tita ebi Dupi wak ayo kisah ke failan ni jen cukup Thank you.
Thank you.
Yeah.